Arfaasan yeroo ammaa akkuma namni baay'een beeknu qophii isaa osoo hin taane raawwii isaa xumurree jirra. Bara kana hektaara miliyoona 1.9 kan karoorfanne kuntaala miliyoona 46.2 sassaabudha. Yeroo ammaa miliyoona 1.99 sanyiin uwwisnee keessa baane eegumsa biqiltuura jirra jechaadha. Sanyii gareetti kunuunsa midhaan maasirratti kunuunsaan jirudha. Dheeraa aramaa fi akkasumas ilbiisota adda addaa kan eegaa jirruu fi akkuma dura duuba roobni seenan dura duuban jira sadarkaa beelarra midhaan ga'anii jira sadarkaa dhaluurra midhaan amma jiru jira sadarkaa dhalatti fixates jira waan ta'eedhaaf isa kanarraa kan jiru jechaadha akka walii galaatti. Ganna kana hektaara miliyoona 11.1 karoora keenya inni kun qophii lafaarra jirra miliyoona 5 ol lafti yeroo ammaa qophaa'ee jira. Isa kana kilaasteraan akka hojjennu ni beekama. Parsantiin yookaan lafa karoorfanne keessaa 80% ol kilaasteraan hojjenna. Kanaaf qophii lafarratti seennee jirra. Qophii qofa osoo hin taane hektaara miliyoona 1 ol kan ta'u sanyii adda addaatiin uffisneerra. Bal'inaan lixa Oromiyaa irratti sanyiin amma uffifamaa jira boqqolloo waan facaasnuuf. Gara baha Oromiyaa irrattis midhaan maashillaa jennuu kana jabate jechaadha. Facaasuu eegallee jirra. Kanaaf sochii galasaa gaariidha. Garuu immoo ariitii baay'ee ni barbaada. Sababa ba'aan yeroo darbee rakkoo waliigala addunyaarraa ka'ee nus qunnameen boba'aan baay'inaan seenaan turre. Kanaaf tiraakteriitti fayyadamnee yeroo isaas ariinee itti hin deemne amma mootummaan tarkaanfii fudhateen sabsiidis raawwatee bal'inaa waan dhiyeessaa jiruuf jabaan yeroo kana keessatti irratti hojjennee inni socho'aa jirra. Naannee godinaaleen qophaa'uudha qaban bal'inatti deemanii godinaaleen immoo gaarummaan Oromiyaa keessa jiru hafuura sii kennaa deema. Maga naannoo godina Baalee lamaan irratti waxabajjii gara dhumaa irratti facaasna waan ta'eef qophiidhaa fi yeroo muraasa ni qabna. Jidduu gala kana keessatti godina akka Arsii, Shawaa Bahaa fi naannoo jidduu kana jiran immoo Shawaa Kibba Lixaas dabalatee bal'inaan yeroo lafa qopheessinuu fi facaasatti galluudha jechaadha. Kibba Oromiyaa gaafa dhanne godinaaleen akka Gujii, Booranaa jedhamu kun immoo yeroo nuuf kenna isaanis gara hagayya dhumaa fulbaana irratti facaasaa lammaffaa irratti bal'inaan kan seena waan ta'eef kana yaada keessa galchineetii kan hojjechaa jirru waliigala isaatti olaallu qophiin jalqabne haala qormaata addunyaarra jiruu fi nullechitti keessaa qooda fudhanne keessaa wajjin laallu gaarummaa qaba. Garuu immoo tarkaaffii kanaan dura tarkaaffannu wajjiniin qormaata mataasaa isa innis nuu kenneera jechaadha. Waliigalaatti dhagaan qabnu ergaa tokkoo fi tokko waa sadii harkaa qabna. Qamadii bona facaasne bakka baay'eetti haamnus bakka baay'ee irratti immoo ammallee maasirra jira. Kanaaf sanaaf midhaan ga'e dabnee sassaabuu akka dandeenyu midhaan warraan dhoobuudhaaf immoo qophii keenya ija keenyas jara kaafachuu akka dandeenyuu fi bakka bakkatti rakkoodhaaf akka saaxilamuu hin dandeenyu hordofaa bishaanis bakkatti baay'atu jiraatus keessa baasaa itti deemudha. Kan biraa ambalgii facaasnee keessaa baanee qonnaan arfaasaa jechaadha. Kunuunsa garuu ni barbaada. Amma naannoo Booranaa irratti shimbirroon akkaataa itti mul'ata jira. Shimbirroo kana bakkee aeroppilaanaan dhabu qabnu dhoofna. Bakka sanaaf nu rakkisu irratti garuu iyyuu amma haala namaatiin killee ishee akka isheen ololuu dandeenye caccabsaa sagaleewwan adda addaa agarsiisaa ari'uu akka qabnu tumsii godhamuu qabu sirriitti jabaannee ambasitti deemuu qabna. Godinaalee kan keessatti immoo harmaaf dhibee fi ilbiisa irratti saaxilamuu naannoo kana jirtu irraa xiqqeessuudhaaf jabaannee halkanii guyyaa akka hojjechuu qabnu. Horsee bulaa fi qonnaan bulaan ogeessa hooggansa sadarkaa caarsaa kanaan dhaga'uu hundi jiratu nu tumsuu danda'uu qabaan jedhuu qabna. Gara biroon immoo qonna gannaati humna keenya guddaa kan ta'ee fi lafa guddina irratti hojjennu oomisha bal'aallee iddoo irratti argannu ji'a kanaa jechaadha. Kun amma biyya keenyaaf biyya yeroo murteessaadha. Biyyoonni addunyaa boba'aas baafatanii albuudas baafatanii maadhaan jiraachuu danda'u kana misoomsinaa jiran inni bal'inaan qonna irratti rarraana waan ta'eef qonna irra jirra waan ta'eef nuuf yeroo murteessaadha. Qophii lafaarratti boba'aa mootummaanis jiddu galee sabsiidaan dhiyeesse kana caasaan keenya sadarkaadhaan jiru irratti hundisaa hordofee boba'aa kana karaa tiraaktaroonni argatanii ittiin deemanii qotuu fi itti facaasuu danda'an. Isaanis immoo saaxilamummaa adda addaatiif akka kontiraabaandii addaatiif saaxilee gorsas kennaa hubannaas kennaa bakka rakkoon jiru immoo tarkaaffii fudhachaa deemuu akka qabnu jabaan irratti hojjechuudha. Bakka tasaammoo kun seenuu hin dandeenye bira kan irratti qotiiwwanis maamiraatiinis dabnee lafa qopheessinee facaasuu waan qabnuuf duula guddaa injifannoodhaan keessa bahuu dandeenyu kan qabna waan ta'eef asirratti nutti ibsuu qaban jedhu.